አሻማ ሐርከፉን ከምድርቱ ከበጀምቶ ተዳውጦ ተከኛ በጋ አያነ በረሃራ በረኩመ ለማፍቁለ ተርባን እስንገህ ጀጫ ካንዳውጫ ጅርተንኩን ሰገንታ ከኛ ዳንዲ ዱከና ጀኖም አበተ ጎዳንቶታፊ ጎዳንሳ ዴቢቶት ዴቢሰኒ አቡት ደገር ሰማላቃ ገምታ አውሮፓ ራ አርገሜ ፕሮጀክቲ ነሞ ተጎዳንሳ አሊዲሌራ ዴቢ አን ዴቢሰኒ አቡረት ቶም ስቱዲዮ ፕሮዳክሽንን ቆጳይ እስን ብረገሁን ሰገንታ ከኛ ጉያ ሐራቲ አያነ ሰበበይ ፈቹን ቢሮ ሆገንቱ ኦላንቱ አበተ ጎዳንቶታፊ ጎዳንሳ ዴቢቶት ዴቢሰኒ አቡት አርገምኔ ሐለከናን በበሬቺኔ ኢሳን ወሊን ቱርቲታሲሱፍ አስተርገምኔራ ሐንገ አድ ጠይባ ሐሰን ሆጂራ ገረከኛት ዱፈኒት አንስ አሱማን በበሬቼ ኢሳኔጋ ኢሲኒስ ቱርቲኬ ሰን ወሊን ታሳ መጋሪኑ ገይ በጋጌሲ በጋገኝ ወሊን ወከም ነጉ ማጋዝርታ አከም ባይ ኤቨሬድ አለጋሪን ጀልቀም ነጅር አይ ረዴቢያን አሩፍ ሲንጀዳ በገነጋን ኡፍት ገለተውሚ አድ ጠይባ ሐሰን በረኩ መለማፍ ቁጠተር ባካ ኢትዮጵያ ትበረሃራ አምስ ረዴቢውን በጋጌሴ አሲተርገሙ ኬፍ ቡናን ደንፍሴስ የየከና ወሊና ከኡግኑፍ እየመምቱ ተው ኬፍ አመስረ ደብየን ገለተው ሚሲንጀና ባየስቲ ሚጠገጅር ባየ ገለተው ቡናና ፈሩ ኬቲፍስ ገለተውሚ በሪሃራኩን በረነጋ በረጃለላ በረበዳልና በራሚሶማ በራ ሁንድ ከኛ ዩቲ ምልኮፍኑ አከኑ ተው ሀዊን ቀባ ገመኑማኑ ኦርዶፍቶ ተሰከንታ ካናቲን በገጅ በረሃራ ኩበለማፍ ቁጠተርባ ከላኮሰ ኢትዮጵያት እስኒንገህ ኑንገህ ጀቸበርባድ ገረሆጂት የሮ ዴቢኑ አደ ጠይባኒ አከበረኩ መላማፊ ኩዳጃሃት ረኮን እስን ረኮን ጭማ እስን ሙደተ ዮካኒሞ ሚልካይኒ ጭማ እስኒፍ ሚልካይ ገመሆጂት ማልፈቃታ አከመን ሆጂ ኮቲትን ዮሐሴ በረኩ መላማፊ ኩዳጃ ኦቨርኦል ዋይ ሚልካይናቲን ዮዘልቀብ ጋሪዳ ማን ሆጂ ከኛ ኮምቤ ከሙ ድማ ጎዳንቶታፊ ጎዳንሳ ዴብቶታ ረቶጀታ ዳበተ ሞቱማቲ ቃሙሌ ሄዶጂን ወጀታ ከሰቱ ድሚ ጎዳንሳ ዮካን በቀቶታ ኩን ድማ ኢድላ ዱኛቲ ሲሄሮታፊ ወሊገልቴወን አዱኛ ቡረ ጎዳቴቲ ዳከን ወጀቱ ከነ ከሰቲ በርኩን ቡቃቲን ዮካን ጎዳንስ አዱኛ ረት የሮት ሀማቴዳ ላኮፍሲ ቡቀይንሳ ዮካን ጎዳንቶ ተብያ ቢየት ደደርበኒ አዱኛ ረታላ እንደበላጀራ ኩኒሞ ሰበብ ንሳ ወራኒ ወለቲቡኢንስ ዩማን አዱኛ ረት በበላጨጀራ ወራና ዩክሬን ራሽያ ዮፈደኒ ሱዳን ኡላከኘት ሱዳን ክባ ሂዩማን ጋንፍ አፍሪካ ረት ሄዱማቻ ጅሩ ዮካንሞ ናነውን ኑት ይታርገም ኩን ኢትዮጵያን ቢይከኝ ይታርገምት ኩን ናኖ ረኮ ወልጣጣ ወልቲ ቡይን ሳፊ ሂዩማቲን ወልቲ ሄዱማቻ ጅሩዳ ከነ ከሰቲ ረኮና ሀማቻ ጅራ ረኮሌ ከነ ጀላ በቀቹዳፊሞ ለሚወን ቢያላ ሄዱን ቢዮተ ኡላከኘትስ አርገመኒ ኡላከኛ አለትስ አርገመኒ ከነካ የመን ሶሪያ ኩኒን በቀቲን ሳንገር በየከኛቲ ዱፋጅሩ ላኮፍሲ በቀቶታ ሞደበላጅራ ከኑምቲ ኢትዮጵያን ኬሱ ሜሲቱ ጀቾላ ዋና ማጃፕሲሳ ወጋ ኩመ ለማፍቁዳ ጃከሰቲ ኩመ ኢበለማ ኦሊዳ ከነ በቀተኒ ገራ ኢትዮጵያት ገለን ኩን ላኮፍሲ ቸስ ደበላጅራ ገመ ብራቲን ፋላ ከናቲንሞ ዴገርሲ ኢድላ አዱኛ ሐዋስኒ አዱኛ ዲመከናፍ ከኑ ቀቡ ጥየፈናን ዲመከናፍ ከኑ ቀቡ ባየ ገድቦ አጀረ ኩን ቻሌንጅ ዮካን ቆርማተን ቁነ መጀነ የፈለቹ ደንደኛ ዲሚ ጎዳንቶ ታፊ በቀቶ ታውል ቀበቱ ዲማ ሞትሞኒ ቢዮታ ቲፊ ሐዋስና ዱኛ ወልገርጋራኒ ሆጀተኒዳ ዲማ ኢድላ ዱኛ ቲ ሆጀዱስ ከናፊዝ ወልገርጋር ሰበርባችሳ ዴገር ሰበርባችሳ ፋይናንሻሊ ቴክኒካሊ ወልገርጋራ ሜት ሆጂቹምቱ ከነ ሆጀተሙ ከነ ከሰቲ ኢባን ጉዳን በርደን እንጀኑ ቢዮታ ከሱም የሰነረት ሄዱ ማቻጀራ ኢትዮጵያኒስ ምፉ መካናን
rakkoo guddaadha kan keessummeessaa jirtu. Gara biraatiin ammoo Itoophiyaan biyya seena qabeettiidha baqattoota keessummeessuutiin. Jaarraa 17ffaatii kaasee biyyoota gara garaarraa, biyyoota ollaantaan hedduurraatis kaasee godaantota godaananii gara ishiit kooluu galtummaa gaafatan hedduu keessummeessaa turtee jirti. Maqaa gaarii qabna addunyaa irratti. Bara 2016 ammoo haala gaariidhaan baay'ee beeksisaa turre, promoot gochaa turre waltajjii idil addunyaa hedduu irratti argamne. Itoophiyaan biyya guddoo akka taate, mootummaan Itoophiyaa ammoo mootummaa biyyoota ollaa jiraniifis biyyoota idil addunyaa birootiifis deeggarsa kennaa jiru godaantota keessummeessuudhaan, simachuudhaan waan irraa eeggamu kamiyyuu waliigalteewwan seerota addunyaa eeguudhaan gahee guddaa akka bahachaa jiru kana beeksisuu dandeenyee jirra. Kun akka waan gaarii hojjenne tokkootitti kaasuu nan danda'a jechuudha qormaatatti aansee. Baay'ee gaariidha. Bara 2016 irraa barattanii gara bara 2017 wantoonni isin fooyyessuuf yaaddanii akkasumas immoo kaayyoon keessan bara 2017 kaayyeffattanoo maal fakkaata? 2017 keessattuu dhimmoota bara kanaa 2016 akka rakkootti keessummeessaa turre hedduusaa tooftaa ittiin keessa darbuu dandeenyu. Keessumattuu qabeenya addunyaa irraa hamma danda'ametti karaa ittiin mobilaayiz gochuu dandeenyu, hojii nuti hojjechaa jirru akka deeggaramuuf, hawaasni yookaan uummatni nuti keessummeessaa jirru kunis jireenya fooyyaa akka qabaataniif karaa misoomaatiin, karaa hojii namoomaatiin deeggarsi idil addunyaa godhamuu qabu hawaasa addunyaa dadammaqsuudhaan karaa fooyyee ta'een akka walitti sassaabamuuf gamanumaan waan jalqabne qabna. Qaamolee hedduu wajjin hojjechaa jirra. Qaamolee mootummoota gamtoomaniitii fi kanaan ala jiran wajjinis hariiroo cimaa oomnee hojjechaa jirra waan ta'eef kun bara itti aanu kanatti ni fooyya'a jennee amanna. Buqqaatiinis godaansis ni hir'ata jenneetiin gaa 2017 waan nuuf deeqfu waan hin beekneef ni hir'ata jenneet. Addunyaanis nagaa taati, gaanfi Afrikaanis guutumaan guututti nagaa taati jenneetiin abdannaa. Bara gaarii ta'anu jenneetiin garmanumaa abdachuutti jirraka. Aadde Xayibaa, dubartummaan itti gaafatamummaa hojii dhugaa dubbachuuf dubartummaan mataamtisaayyuu itti gaafatamummaa cimaadha. Akkasuma immoo itti gaafatamummaa hojii akkasuma immoo maatii bulchuu irratti immoo ayyaana dabalate. Wantoonni kun iddoo tokkotti gaggeessuun akkamittiin ibsama? Dubartummaan kennaadha. Kennaa waaqni nuu kenne akkasumas itti gaafatamummaa uumamaan kenname waan ta'eef waan jijjiiruu dandeenyu miti. Garuu dubartii ta'uun faayidaa qaba. Faayidaas qaba. Kennaan kunis mataa isaatiin dubartii qofaaf wanti kophaatti kenname jira. Of course dhalli namaa kamiyyuu kennaa mataa isaa qaba. Dubartii yoo taatu immoo rabbi yookaan uumaan nu filatee waan addatti nu kennee hedduutu jira. Keessumattuu itti gaafatamummaa bahachuu danda'u dubartii yoo taatu waajjira qofaa miti yookaan hojii alaa qofaa miti kan hooggantu maatii hooggantaa, hawaasa hooggantaa, dhaabbata yookaan institushinii keessa hojjettu hooggantaa. Haala olii galaa hoogganta. Kanaan alas wanti hoogganamu baay'eetu jira. Akkuma jette ayyaanni jiraachuu danda'a. Yeroon hundumtuu dubartiidhaaf beektaa seenaa ayyaana. Dubartiin ayyaana dhabdee hin beektu. Ayyaana hoggaa kan oofishaalii beekamu ta'uu dhiisuu danda'a. Manni kan kee yeroo hundaa siif ayyaana, ijoolleen kee, hawaasni ollaa keetii, wanti ati keessatti hirmaattu, itti gaafatamummaa fudhattee ati baattu baay'eetu jira. Kana hundaa kan akka ati fiixaan battu si godhu haala itti fayyadame yeroo keetiiti. Itti gaafatamummaa uumamaanis itti kenname, hawaasnis itti kenne akka maatiittis qabdu sirnaan baachuudhaaf dubartiin yeroo akkaataa itti fayyadamtu baay'ee murteessaadha. Fiixaan bahiinsa isaatiifis kan baay'ee isii milkeessu yookaan akka milkoofne godhu haala itti fayyadame yerooti. Yeroo kan kee akkuma bajeta mana mootummaatiitti kana kanaaf jedhamee mata dureedhaan kaayamu san dubartiin takka yeroo ishii bajeta godhattee kaa'uu danda'u qabdi. Daqiiqaadhaan sa'aatiin tokko maal hojjettee akka dabarsuu qabdu, guyyaan tokko maal akka hojjettee darbuu qabdu, torbaan, jiin, waggaan akkasitti qoqqooddattee bahachuu qabda. Yoo muuxannoo koo na gaafatta ta'e, an ijoollummaa kootii kaasee
almost gaaf umriin ko gaa diddami lamaati kaasee ti gara hoggansaattin kanan dhufe amma garuu umrii koo nan gaafatiin hoggaa diddami lamaati kaaseetiin kan hogganuu jalqabe umrii koo garuu nan gaafatiin umrii koo nan gaafatiin umriin dubartiin gaafatamu jedhama miti akka carraa ta'ee namni beekus baay'eetu jira waan ta'eef yeroo waan hojii seegalu hin rakkattu umrii koo beekuufillee soo yeroo saniiti kaasee itti gaafatamummaa biyyaa jajjabaa keessa darbee jira bakka itti gaafatamummaa natti kenname hundattuu haala gaariitiin fiixa bahee jira. Itti gaafatamummaa qofa osoo hin ta'in of guddisuu of jijjiiruu sadarkaa barnoota kooti jijjiiruu sadarkaa maatii kooti jijjiiruu ijoollee guddisuu kan hundumaa keessa bahaa ciccimaa yookaan qormaata ciccimaa hedduu bahee jira. Kana keessatti akka milkiitti wanti ani dubartoota yookaan obboleeyyan koo birootiif qooduu danda'u haala itti fayyadama yeroo kootiiti. Bakka ka'es nan beekaa bakka gahuu qabus nan beeka. Gidduu kana keessatti qormaatilee na qunnamanis akkamitti akka bahadhu nan beeka. So yeroo koo guyyaa tokko akkamitti akka dabarsuu qabu nan beeka. Waggaa waggaan immoo maalirra akka gahuu qabus nan beeka karooran qabu. Akkanumatti hirribaa kaateetiin addunyaan ati keessa jiraattu hin jirtu. Filaan gochuu qabdaa. Filaan kan kee yookaan karoora kan kee immoo akkamitti akka hojiitti hiiktu tooftaa isaa beekuu qabdaa. Rakkoolee si qunnaman immoo akkamitti akka baachuu qabdu kaayachuu qabda jechuudha. Kana keessa darbeet sadarkaa kana ga'ee jira. Baay'ee bareedaadha. Addee Xayyibaan hojii irratti qoosaan beektu yeroo irrattis qoosaa hin beektu waan jedhu sodeeffadheera. Akkasumas immoo baay'ee cimtuu akka taate anillee yeroo barnoota irra ture kan si beeku. Cimina kee kana dudduuba maaltu jirame? Cimina kan koo duuba adda durummaadhaan uumaa kootti rabbitti aansee anumatu jira. Akka salphatti nama harka kennatu miti. Qormaataaf nama jilbeeffatu miti. Akkuma isin jedhe bakka ka'us nan beeka, bakka ka'es nan beeka, eessa ga'uuf akka deemus nan beeka. So namni bakka ka'e yaadatu, bakka ga'uuf deemu yaadatu gidduu keessatti waan dhufu yookaan ammoo waan isa danquu danda'u or waan xixinnaa isa gammachiisuu danda'uun mo'atamuu hin danda'u. Ani baay'ee akkamitti akka jiraachuu qabu nan beeka. Gad jedhees beekuu hojjechuu, ol jedhees hojii guddaa hojjechuus, namas hojjisiisuu, namoota milkaa'ina kootiif galtee ta'anis beekumsa namaatittis fayyadamuu. Yeroo keessattuu gaggeessummaa keessatti wanti hoggansa irraa eegamu nama hojjisiisuu, bu'aatti jijjiirsisuudha. Sammuu isaa qofaanii miti. Institution yookaan dhaabbata gaafa hoggantu kaayyoo inni guddaan ati beekuu qabdu, qabaachuu qabdu nama hojjisiisuu danda'uudha. Biyyi kan jijjiiramtu kophaatii miti. Sirnis manni hojii ati hoggantus kophaa kee jijjiiruu hin dandeettu. Kanaaf namoota hojjisiisuu sirriitti hin beekaa. Saayinsii isaas baradhee jira waan ta'eef. Anumaayyu tokko kan milkaa'ina kootiif akka ijootti kaasuu danda'u itti aansee ammoo maatii kooti. Maatiin koos abbaa warraa koo irraa eegalee ijoolleen koo baay'ee na qarqaaru. Mul'ata koo hin beeku. Akka nama keessattuu biyya koo baay'een jaalladha. Waan kun kamiyyuu olitti biyya koo nan jaalladha. Waan biyyi koo narraa barbaadu kamiyyuu to the extreme waan barbaachisu kamiyyuu jechuudha. Arsaa lubbuus dabalatee bahuudhaaf qophiidha. Kanammoo maatiin koo siin beeka. Maatiin koo, ijoolleen koo, abbaa warraan koo, maatiin bal'aan irraa dhaladhees kanan beeku. So na gargaaru kanaaf jechuudha. Waan kamiyyuu waan kana keessatti galtee naa ta'u na gargaaruu danda'u. Haalli naa mijatuu jiraatu yoo jiraate sirriitti na gargaaru. Egidii kana qofaas miti kan milkaa'ina nama tokkootiif abbichi murteessaadha. Namoonni biroos kana keessatti si gargaaran baay'eetu jiru. Namoonni walii hojjettu mul'ata kan kee kan sii qaran, mul'ata kan kee kan karaarra sii buusan, waan ati barbaaddu san akka ati dandeettii kan kee ilaalanii dandeettii kan kee san akka ati bahattu warri haala sii mijeessan kun hundi walitti dabalamee dubartii milkooftuu ofiin jechuu nan danda'a. Na taasisee jira jechuudha. Akka ati biyya kee jaallattu umurii kee kanaan sadarkaa kanarra gahuun iyyuu ragaadha. Yeroo baay'ee hoggantoota yeroo fagootti ilaalan namoonni baay'ee sodaatu.
waanu mana mattin siqne yookaan immoo baay'ee ma namarraa of itti san fakkaata. Anillee yeroo si ilaale baay'ee xiqqoo waan natti ulfaattu natti fakkaatee ture garuu yeroo sitti siqummoo akka hiriyaadha akka obboleettiin asii. Yeroo hojiirraan addatti Aadde Xayibaan akkamittiin ibsamti? Akkuma umriin kee dabaluun bilchinni jedhamu akkuma dhufuun keessumti kan keetu jijjiiramaa wanti deemu jira. Uumamaan garuu wanti tokko baay'ee garaa laafa. Rakkoo namaatiif nama baay'ee gadduudha. Akkuma siin jedha hoggansa irrattis yoo guddattu hoggansa keessa yoo turtu akka biyyaattis rakkoo baay'ee argita qormaata biyya qunnamu nama dhuunfaa qunnamu keessumattuu qormaata dubartummaadhaan sitti dhufus tokko sumarrattuu kan dhufu namas kan qunnamu kun hundi walitti dhufee walitti daddabalamee nama gara laaftuu si godhama tamasaatiin haallichumtuu si jijjiira. So'an baay'ee namaaf gaddu. Waanuma qaburraallee haala ittiin hoogganu qofa osoo hin ta'in hojjetaan koo beeku gaa sadarkaa garaagaraatiitti hoogganaa kana dhufee baay'ee waan qaburraas namaa firuu nama qofummaa hin beekne nama qofaa guddachuuf isaa wiin qabaanne walumaa galatti garuu nama baay'ee garaa laafa. Wanti hundumtiyyuu jalqabas qaba ga'umsas qaba jalqabni kee haalli guddina kee akkamidha maal fakkaatame? Duubni kee murteessaadha waan kamiifiyyuu yeroo tokko paarsonaalitii amma qabduufillee haala amma eenyummaa kan kee ammaatiifillee haalli ati itti guddattu naannoo ati keessatti guddattu wantoonni akka muuxannootiitti eksperiyaansi gootu hundumtuu galtee mataa isaa qaba nama tolchuudhaaf. Kana keessatti anis akkuma nama kamiyyuu akkuma dubartii Itoophiyaa kamittuu maatii bal'aa keessatti dhaladhe obboleeyyan 15 qaba irrifatiin. Obboleeyyan 15 qaba. Dhiira 8 dubartii 7 maatii tattaafataa. Maatii mucaa lammaffaadha. Mucaa lammaffaa akkasumas gama tokkoon immoo akka hangafaatittis nama laallamuudha. Hangafni koo biyya alaa jirti. Itti gaafatamummaa fudhadhee soorrana duuba jirus baay'ee isaanumatu guddisee barsiisee maatii baay'ee xaaratu godina Arsii Lixaa keessatti dhaladhee guddadhe. Abbaan koo baay'ee nama barnootatti amanu nama keessumattuu dubartiin barachuu qabdi jedheetiin nama amanuudha. Baay'ee nama barnootaanis deemee miti haa ta'u baratee jira. Nama jabina ijoollee isaa adda baasee beeku kennaa ijoollee isaa namni 15 kennaa garaagaraa akka qabutti nama amanu. Daandii barnootaa irratti nu guddisee daandii barnootaa qofa osoo hin ta'in mana barnoota filatamoo keessattidha kan nu barsiise. Haala addaatiin nama kunuunsi addaa godhameefiitti akkuma jedha akka hangafaatittis waan laallamuuf moodeelii ta'uu qabdi jedhamees waan laallamuuf ijoollummaa kootii kaasee immoo barnootaan baay'ee cimtuudha. Abbaan koo bifa addaatiin inni irratti xiyyeeffatee na guddisee akkasumas harmeen koo immoo nama jabduu fakkeenyaan dubartiin fakkeenya naataa ta'anaaf jireenya koo keessatti harmee kootii baay'ee dubartii jabduu dubartii ifaajju dubartii maatii ishii jijjiiruudhaaf hojjattuudha nama biizinasiitii harmeen koo. Kana keessatti egaa akkuma siin jedhe kontiribuutii namni godhu baay'eedha. Eessumni jira maatii bal'aa yoo taatu hin beekta egaa godinni Arsii Lixaa moo aadaa akkamii akka qabu wal gargaaruun fakkeenya waliif ta'uun jira kanuma keessatti hin guddadhe jechuudha. Ayyaana amma yeroo baay'ee namoonni tokko ayyaanni yeroo dhufu hojiin sababan jirreef baay'ee gammadu. Namoonni warri kaan immoo seermoonii sagantaa akkas qophaa'u daabboo kana buna kana jaallatu. Ati immoo ayyaanni yeroo dhufu maal isaatu si gammachiisa? Ayyaanni yoo dhufu sa'a muraasas yoo ta'e maatiin yoo walitti qabamu natti tola. Anaaf boqonnaa kan jedhus yeroo akkasiiti. Ayyaana irratti wanti ispeesifikaalii jaalladhu guyyaa walakkaas yoo ta'e manumatti boqattee waan jirus nyaattee. Ijoollee kan kee wajjinis maatii kan keetti fira sitti dhufu wajjin illee haasoftu ishii akka yeroo addaatitti hawwiidhaan kan hin eegu yeroo sana. Yeroo boqonnaa ishee waan isheen gochuu yookaan immoo raawwachuu jaallattu jira jedhanii wanti natti himame jira garuu tun ani dubbatiin dura
Ata tulung timte. Eh cik itu nado pada timte orang cokelat. Ya, an bayau fega. Bayi nyata sekarang ni memang umitin memang filet dia nyatu. Kali nama nu, wanti gerak hisi nu hundin fayada kejut di nama nu. Bayi wan naftau filet dia nyata. Sochi kama mau bayi nu jatuh. Icit ini saka wanti ati icit ini nado pada timte orang tesisa. Kan abi nama beritu nyata fi sochi kama aku fahamiti. Dubisuk abda, wambe kam sekarang kita dah beludan do, berakannya tuan tur te berat tanu tak ungkap do, dijiramu abda, kuma di dalam kuda jaharati anin ture, kuda tur bati fufun kabu, wan tur kofrat te dah beluk abu, either physically or mentally, semua kote ni ukan kamu korat, wawe agar si dijiramu agar si suka, kanat te nama, this my life principle, jerenya kau kesat nama principle akan ahor dofu. Arah kanan dua bertu tak kenyang, fikir kanan dah mubar bad. Dua bertu ni kenyang. Wahum dah yuz ala, ofiku dan dahuk abu fiku jatun, kamu fiku, samu fiku, hamil aku fiku, wanya tan beku. Am najab sih senam itu kuto ko. Racun dah abah kami terates injer. Ikan mubaiye melak sih sih ajar ta. Sukar nyatu. Sukara fayadamu, abadi fayadamu, wan ek naisani duka endemne fayadamu, garu hiracun dat rabejor, which is wan wal duka endemne jechor. So, komitmen ti, kutanu warwajisa, ofrati jijiram fidu, nyata kanke, olma ke, saati kanke, setak ada bersitu, saati kanke mal retak budget gu charger, investmen ti gu dada yeron, beku kabdo wan sifta, wan nyatu beku kabdo, wan ofatu beku kabdo, mit agen jechor kan wan berati mit. Tumuraratis gama hoji tinta udan daa gama mati tinta udan daa namu nigalati fachu barbadu yojrat. Uma ko kan sederka kanan nage kan umri fayana kini galati fachu barbada gar gar sasati nado mata undan detu itanse mo mati ko abaura ko jorli ko mati radalat deubuleyan ko jajabini namu ta fulrat arginu kun. Jajabini, namu tu gubah jerani kasih, jajabu la jeniti adunya ni taman teh kasih tin, gahikan kabu harulina, harulin kena kabaja jalan adat malafi, cara kana namu akajabatan, kesatu derga goni kini, derga goni dubar tota adat tu enten nau, jabatuk kabu, cimu kabu, adunya tuh kena miti, akasmatuan offer nama botun kabdu, hundu masayu that of te koteti nargata. Jabatan ini beracuk ab, berum setia manuk ab. Nanti himbaran umat undan do. Jeracun danda, garut ibau mundan do. Ibau mudaf, wanada umudaf. Allah tapi fasirit en, karena itu fufsi suraf. Dubarton leje cuy. In dahumiti re, dalam ada itu rajara. Ya ramah kan ilmu mufiyu, ayeba cisuf, majet cuf. Allah tak sharp sharp tak itu umat majer. Beracun murtisal. So, nanti har asadar kadi peluma rajuru. Kuma lama aku terobat, rakatus, belagus, lebutus, degree sarga cuchan dok, beracuk, abang nampi, himbaran nafi, nampi berati, jaran sahul kita amit, jaran kuna muzik jiran hijra, teknologiin, halut atau kutu kusal pisi hijra, kanaf bayi beracuchan dok, abu, ufjik jiru abu, ofrat investe gucuk abu, investmenti ada, investmenti kama, aku misalnya jadi ofegu. Jauh berarti ofin jalan abah orang sih jalan tu. Sorry, sorry. Ofka bunder kama abah orang kama cerdik. Ofka bunder kama, karena kesat ofrat tak kehujatan, ofa kajijiran, biye kenyang naga katadu. Misau mni fi gudin am egal lekun, akka itifuf, sustain dah kata ulah fakak abatu, gahin jauh berton ni bahuk aban adat mu wa emutesar, kesatu jauh berton ni. Siasa biyetti kesatii baka budaagahan hujjachu ka buhana ratti negeyna ka buh hujjachu ka amna kan baka budaag of gahan ku fasoontayn hawasa kesatii iba umudan dan kamiyu negeyna waarate negeyna waarate negeyna aman siisan negeyna man hundu mayu seenu danda akka jiraatuf halkan ibuya hujjachu danda uka amna kama jijiramata uka amna jijiram naka tifufufumu hujjachu ka amna misuom naka tifufufumu hujjachu ka amna Bad adin di berbanda mereka dufuf warre halkan ibu yat arajaran hundi bifadatin baga kumala maafku datorba
ittiin isiniin gahee jechaa barri kun bara jaalalaa bara tokkummaa bara nageenyaa bara waan hawwine hunda akka dhuunfaattis akka biyyaattis itti arginu akka nuu ta'u hawwaa ayyaana gaariin jedha. Galatoomi yeroo kee akkas jaallattu aarsaa gootee waan nu kenniteef waan nu waliin dabarsiteef maqaa Toom Istiidiyoof maqaa kootiin guddaan si galateeffadha. Yeroo bareedaa si faana qabaadheef baay'ee gammadeera. Bara haaraa gaarii siif hawweeranis.